Musliimota keessaa raayyaa abbaa machaafaa caalaa waa'ee quraanaa waa'ee amantaa musliimaa namni beeku hin jira. Ijoollee as jala jirtu amma koomentaatarii as jala jirurra namni beeku hin jiru. Amantaa kiristaanotaas akkasuma kan akka raayyaa abbaa machaa ni jiru sii galee isaan afaan isaanii qabatanii jiraachaa jiru. Inni kuni beekamtiidhaa fi miidiyaa kanarra dhufee wal falmaa gaafa wal falmu immoo dhagaatu walitti darbatamaa dhagaan sun immoo ummata musliimaaf kiristaanaa addaan qooda. Inni kaan raayyaa abbaa machaa nuti dhaggeeffachaa jaallachaa guddannee gadi galagasheetu footoo isaa gadi galagashee arrabsoodha kan inni irratti kaa'u. Inni kaan immoo raajii masaratiin gadi galagasheetu dhagaarra kaa'eetu akkasinidha. Amma kuni ummata kiristaanaas ummata musliimaas bakka hin bu'u sii galee. Namni kamuu amantaa isaan jaallata. Akka amantaa keenyatti yoo dandeessan warri wal falmaa ooltan amantii kanaanii maqaa godhattanii beekamtii barbaaddanii dhaabbadhaa. Sii galee amantiin hunduu abbaa qaba. Abbaan isaa bakka isaatti amantii isaa kabajee ijoollee isaa amantii isaa barsiifatee waliin nagaadhaan waliin haa jiraannudha nuti amma kan nuti jechaa jirru sii galee. Namni musliima keessaa miidhame sunis immoo namni kiristaana keessaa miidhames immoo kan inni jedhee mucaan miliyoon suni hidhamuu qaba eeyyee hidhamuu qaba. Maaliif amantii namaa xiqqeesseera amantii namaa arrabseera. Hidhaa sana bahuuf immoo yeroo barbaada. Seeratu jira. Nyaachuuf dhuguuf immoo qarshii barbaachisa. Sii galee biyya ormaa sana keessatti obboleessa keenya waan barbaade yoo ta'e mucaan kuni booru har'a kiristaanami kiristaana keessaa booru musliima akka inni ta'u ani harka 10 isiniif arramuu nan danda'a. Deemuu danda'a haa deemu garuu nagaasaa barbaanna. Maaliifi namni barbaade amantii barbaade taa hordof sii galee miliyoon amanaa booriftaan gara amantaa musliimaan deema. Haa deemu obboleessa keenya. Garuu waa barachuu qaba. Amantaa isa kana sarrabsuurraa waa baratee akka dhala namaatti warra asirraa nama arrabsaa oolaniif fakkeenya akka inni ta'uudha barbaanna. Bahee malee akka inni du'u akka inni badu hin barbaanne. Qarshiin kan walitti qabamuufis mana hidhaa sana keessatti nyaanni hin barbaachisaa, dhugaatiin hin barbaachisaa, firaashiin irra ciisuun barbaachisaa. Uffata kana tokko uffatee ciisuu hin danda'u. Maaliif mana hidhaa sana keessa mana hidhaa Keeniyaa sana keessa waa baay'eetu jira. Sii galee kanaafiyyuu sanaaf jecha qarshiin sassaabamaa fi malee miliyoowwan leenca keenyaa miliyoon waan gaarii hojjeteera wangeela keenyaaf waan gaarii hojjeteera bahuu qaba wanti jedhamu hin jiru. Wanti jedhamu hin jiru yoo nama hubattu ta'e achi keessatti akka dhala namaa tokkotti gargaaramee gaafa mootummaan itti faradee firdii isaa fixate immoo gadi bahee ummata musliimaas ummata kiristaanaas ummata ortodoksii hundumaanii dhiifama dhagaafachuu qaba. Ani kanatti namana amma dandeessanii tokkummaa irratti hojjennu waa'ee amantii kana.